Dubbii kijibaa ta quraana kanaan jettanis gooytaan quba qabaa. كفى به شهيدا بيني Asirratti وبينكم. Biraa ani waan barbaadu kafaa bihi shahidan jechuu beektaa? Ragaa rabbi naaf ga'a jechuu. Kafaa bihi rabbiin ni ga'a. Shahida ragaaf inni ni ga'a. Alimu sirrii ka waan ati yaadde gahu nama rabbi ragaa lakkaawe sirra isaatu kun akkana naan jee dhagaye jechuun ta'uu bara. Nama ammaa siin jee jaames deeme gura gote ragaa lakkooytu kam jedha. Dhagaa kottaa ragaa si taame maal kana dubbii kana wal dinatti himtaame goytaa oguu ragaa gootu. Dubbii arrasii walii matte taate ragaatti haamtu dur osoo dur beeka ragaa akkasii qooqaa jiraare. Ragaan akkasii qooqa kafaa bii shahidanin ka beeynii wa beeynakum naa isinittutti ragaan rabbii rabbi godhate jaba agartee wahuwa alghafuuru rabbiin ammoo nama hanga fedhe balleesse yoo gama isaa deebi'e mirataanuma kennaaf akka ilma namaatitti hin didu. Mirataa godhee ifumaa deemi ooyiruu qotadhu hin ji'uuni mi'a ajabi dubbiidhan. Wallahu ghafuuru jechuun rabbiin namicha badii dalage. Yoo yaa rabbi na araarmi jee gama isaa isa rabbi ta'uu beeke. Aboo bira san badii dalaydeeti ati amma si fayya hin fayyu hin jiru. Daliiluma haqaaya. Amma wanjala jalaa wani beetii bahee moon baa. Wani beetii dalag bahee too namichi deemee ooyiruu badii bu'ee qotadhu jawwa yaafte. La ghafuur hin jenne rahiim yaa. Ilma ooyiruu wiliin dalagatini ooyiruu qotamte hooseenii jee jannata geessa jedhu wayitaan nama isa beeke qaba. Kana maatii miti. قل ما كنت بدعا من الرسل. قل جيني ما كنت بدءا من الرسل جيم يا بوليسو جيني محمد بانا بر بولين تمشني ساتناتيتو oromoo jedhaniin araba tanaan raabaadooriidha araboonni yogguu Muhammad dura raabaadooritti bulaniin jee araboonni si galte bokkutti bulan raabaadooriidha isaanii. Qul jiin Muhammad maa kuntu bid'an min arrusul yaa warra keenya dubbii tana hadura dubbii rabbiin na ergee tana jalqabni hamma har'a eegalu nan taane dubbii dur hin jirre har'a eegalu nan taane isinis numa dhageessanii ani irraa boodaahuyi nu duratti abbiyaan Nuuhi erge Huudii fi Saalihii jira Ibraahimii jira Luuxii jira si galte ambiyaa meeqa Isaa fi Muusaa jira quraana kitaabaan nabbu hajuuz Musee faatu jira quddusoriin Isaas kun wangeeliin ka dhufe zaburillee Daawud irratti waan salootii qofa qabaatanis ni jira. Odoo jammarri dubbii tanaa ana ta'e duriin jirre nabicha kun baase hii biyya gabra godhantuu deemaa cunqursuuf biyya deema silaa naan jettanii na dura kitaabninis nama bu'e ilmuma namaati malaayikaa miti namuma akka kiyyaa ka nyaatee dhugee fincaanu booyitaan erge jammaraan anaa miti wamaa adrii maa yafalu bii walaa bikum. ولا بكم. Yaa obboleesso bari maa adrii anis waan beeku maa yufalu bii waan natti dalagamuufi walaa bikum waan ormi jalaa godaanee kaan biyya Habashaa tanatti achi hijiraa ba'a rasuulli jee as dhufan kaan ganda Madiinaa kanatti achi deeman hogguusi akkana cinqamee jaanii maar maa adrii maa yufalu bii walaa bikum waan natti dalagamuu ani hin beeku an amma ganda kana keessatti isinummaan najjeesuu akkasi jeerna jaan isin duraa na baasu sanuuhu ani waan beeku jiini wii laallala akkam jamee rabbiin ambiyaanu laal niin beeka jeenjuu مين بيغيين جوارده ما أدري ما يفعل بي ولا بكم في الدنيا أو خرجوا من بلدي أو اقتلوا أكا أنبياء أما درا موسى أنيس بر سير الجمل جنة إني أستجي موسى أنيس أكم جي نمي تغنى نينا جي جون جي أبر أبو تنا بر رجمي نقول أنتن ديسن إنجو سربو ما مكان فدو مجالان سيقلتها akkana ji'ini akka ambiyaa dursan dhagaan najjeesuu fi ammoo dachiin isiniin gachituu jechuu ballalla. ما أدري ما يفعل بي يجون أني إسين كن نجيسو أنبياء بني إسرائيل أكا جيساني تاك إسين درابه موسى اللي خنا جيسين درابه يمتي أبو موسى سيدوراني إرجع موسى سيدورا كنا قد أنجتوني بيتهم بيت أبو كان يا موسى سقام تكون جلنا يجاني تشي بدي أما قد أنغند شو أي بمدين تاء وده غند سني دبي إرجمه تيم تا موسى دوغا مو دوغا ميت محمد خرار كان يجون كيسي سيما أكل لنا سيباته ثم غند دبي تي جبسته بوده غبا أنت كيسي جرابا كيسي سيرا إيه دبي كيسي تنمو بيغاي وا أندو وبيا بهنا جايبه ولا بكم وانج أكا أرما دورتي وادتشين إسنين جتو جتو وادتشين إسنين جتو قونا قجب سلطان نجا باتنو ربي تسنبيخا إن أتبعوا إلا ما يوحى إلي أني قرآن أتبعوا أني وان ديمو إلا ما يوحى إلي قرآن ما ربي نهي مقفا برهيم مليئا وان إسنين أقر أني خبير أناتو إن ما بيخا وين أرما دوبا أركا وقل وكان سرين تكسيمتي أدنار ريمتي. Jechuun numa hin jirre jee. Yoo karaa mina himee hima malee waan biraan beeku. Amma rasuulaan akkam jee rabbiin akkana jee jee. Namni karaa rasuulaa beeku hoo namichi tokko ni beeka jee kan dhiyoo nama yaade. Karaa si galtee hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin jee rasuulaa. Sii fi nama karaa kee deeme anaa isinii jira. Karaa isaa deemu jechuun maal lubbuu namni wal qabamee namichi kun garaa keessa wayinu beeka namni jees ani hin beeku beekaa jechuudha. Namni ni beekaa nan yaade. Kabiirri keenya kun jabaadha wahii beeka namni naan jee rabbiin ni jibbaa jee ofirratti himu. Kitaaba irraa hin ani hime malee waanuma namni nu dhagayu beeku tana malee waan biraan beeku. Wamaa ana illaa nadhiirun mubiin laal kunoo. Ani kunoo kanuma isin sodaachisu bayyinan inzaar namni rabbiin hin jiru jee azaaba dhaqaa beeka. Ka jannata ammoo rabbi beekeetti amane jannata dhaqa jee himuun qaba malee waan biraan beeku jeen. Qul ara'aytum. Qul ara'aytum. Mee naa odeessaa haalli keessan maalii? In kaana min indillaahi. Mee ajaa'iba dubbii tana gartee. Qul Muhammad ji'iin yaa Qur'aanni kun if balif taraahu jenne reefu. Balif taraahu jedhanii bara. Balif taraahu jechuun if biraa fide jechuu kijiba. Balif taraahu jedhanii miti akki jettuun je'ate kuwa balif taraahu jedhan. Mee abboleesso isin gaafee if biraa fidee tana waya qiina beeytaniifi. Lalla. If biraa namichi uumee tana waya qiina beekani. Haa ta'u mee akkuma isin jettan isin if biraa namichi Muhammad uume haa jedhuttu. In kaana min indillaahi wa kafartum yoo gaafartan Qur'aanni kun rabbi biraa ta'e Qur'aanni ani himu kuni. Waan rabbi biraa dhufe immoo ka isin kadide gaa taatan. وشهد شاهد من بني إسرائيل. Bani Israa'el irraa ragaan isin hin masakkare duuba. على مثله. Duuba akkaan rabbi biraa rabbiin dhufeenii rabbiin na hime ragaa yoo masakkare. فآمن. Inni san amane ragaa beesan. واستكبرتم. Isin kophu teessan kitaaba kanarraa diddan. Yaa obboleessa duuba gaafa kana jallina jaallayyaa gubba jirtan moomee naa himaa ji'iinii. Lallaalla. Quraanni kun if biraa uumee malee jedhanii didan. If biraa uumuu tana mee yaqee haa mee if biraa uumee jee ammoo quraanni kun in kaana min indillaahi laala. Mee rabbi biraa kan inni ta'u ta'e jee. Kabiira hin aariin jechuu bar maana diddan hin jedhanii bal'aa. Gandi kabiira sin baynu hin jenne gandi na dide jeen oodinga. Yaa obboleessa gandana jeen yaa dubbiin hin dhufeentu rabbuma biraa taate. Wakafartum bi ammoo isin waan rabbi biraa dhufe yoo kadide taate isin hin beektu. Ammoo shahida shaahidu min bani Israa'el warri kitaaba Quddus Oriitii fi Wangeel qara'ee ragaa dhufee naa ba'e. Akka Abdallaa bin Salaam fa'a. Alaa mislihi. Kitaabni akkiin ani himu alaa mislihi jechuun maali? Quraan Quddus kana ka isa fakkaatu ilma namaarra ka bu'e garre boonuti ka kanaa hoo himu je'ee ragaa ba'e laalla. Tawraat ka jedhani kitaabni kanarra guddaa bu'e. Gootaan harka fiitiin katabee Muusaa kenne boo. Muusaa sanii ilma Imraan jedhanii ilma namaati. Sigatni beeyna. Sanirra bu'ee kitaabni sun rabbummaan katabee na ilma namaa kenne. Kitaabni sunillee kana ni dubbata. Ansanitti bar kitaaba kana amanee jedhee duuba ragaa dhufee ba'e qaanni sun. Wastakbartum duuba isin boontan yaa obboleessa gaafa nan kasaaramnee mee jiini Yesuutu. Min didinaa mee gallaala dura tanaa surraa laalaa malee akkanumatti if biraa uumte jiina. Inna Allaha laa yahdi al-qawma adh-dhaalimiin. Bar wanni gaa akkasii diduuf namicha kana bayaansitee hogguutti himte gaafa dide. Azalitti duuba jalli dabree fi inna Allaha rabbiin ol ta'e laa yahdi al-qawma adh-dhaalimiin jallaa hin qajeelchu jechuun laa yahdi al-qawma adh-dhaalimiin jechuun nama azalitti lo'al mafuuzitti azaaba dhaqa. La'amla'anna jahannama san keessatti katabame wusaaneen itti godhame kabiirri qajeelchuu hin jiru. Tanaaf didaa qabadhu jechuudha. وقال الذين كفروا للذين warri rabbiitti amanin jaaje warri rabbii tokkicha amaneen haqa isaanii keessatti kijuuya. لو كان خيرا ما سبقونا إليه. Mi'a jabi dubbii tana akka jiru. Namichuma iimaana asitti dideetu mee dubbii tana ajaa'iba. Namichuma kitaaba kanatti ani hin amanu ju'uutu akka juuya. Mee rabbi kitaaba kana wadii ka quraana didee makkam jaaje. Hadiide. Kaan itti amanee dhufee bira tattaa'aa mikiya. Ormi kuniya loo kaana jaa. Odoonii fi iimaanni kun rabbi amanuun tuni khayrii taate kitaaba kana qara'uun odoo khayrii taate maa sabaquuna ilee nu dura ormi kun dhufee quraana kana hin dhaggeeffatu ha isin hin ji'u jira jee mee ajaba rabbii jaa isin kanaan akkiyyuu jee warri quraanni kun bada ji'u maaliif achi dhaquu dhabdan jee hundi ala kana gaafate waan nafii qaba odoo ta'e nuutu warra dura dhaqu malee isaatu khayrii qabnee ormi hangi kun achi dhaqee dhaggeeffataa nu irra beeka jechuu jaajee barinuu inuu nuutu irra beekawi khayrii ni qabaate nu dura dhaqanii. وإذ لم يهتدوا به. سيقلتي وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. هقون والركز يكون كم جايا. Ka quraana kanatti qaceeluu dhabeeti waqtiidha quraanni kun isa qaceelchuu dhabe. فسيقولون هذا قرآن كن إفكن خجب قديم دريس جرا خجب مدر أنا باخذ خطابة يعني ومن قبله كتاب موسى قال دايما خنما قرآن خنا خفكاتو أريد جانيني خطاب موسى رب المنا ما أبو إجروتي خإنسون إمامته يجتشون توراتي كن إمامة خنا من التهيدتو رحمة ملي نما توراتي أمن سني سيقلت خطاب كن اللي أماس هيجرو وإذ لم يهتدوا به وقت هذا قرآن خنان هنكجيلين فسيقولون نجانين هذا قرآن كن إفكن قديم نمشي تنأمنين من أرب سورة نمشي تنأمنين أمنين أرب سفا قرآن كن سيقلت خجب أرمى دوريان أمه ومن قبله كتاب موسى قرآن كن ونن دبته أدوان كتاب ندورين دبني كتابني إذا دراسوني توراتي في إنجيل ربي لما خيوته إن ربي تقول الرامك يا كتاب درار رامك أجي أنيمتي ولا ومن قبله كتاب موسى تجير إماما ورحمة سموها لتين وهذا قرآن يكون كتاب مصدق كتاب مصدق الرقابة هي نقرس توراتي في إنجيل دين ساق فنين تقجو خلا إني جو وان متورات جو قافة دبك إيسا دقومسي من دقومسي إيسا شريسات ما سرب لك لسانا عربيا قوق إيساتي تقوق عرباتي ملي لغاتات لغة عرباتي ملي خان عبراني لمان هاته ملي خسني دقومسا أكنا وجدتهم ما لينذر الذين ظلموا واني أفان عرباتهم قرآن خويا واني أفان عرباتهم لينذر الذين ظلموا أكسو داكسو في أرما نمتشما إسان كيسا إرق محمد شنو ثانيسا عربوتا سنگرت إسان سوداكسو أكا ترجمانة إسان إناجم بيرين لين أكا أسو قوشا داخو جرو أسو بدينا قلو جرتو أسو سائل مجرتو أسو لون برتاو أكا معنا بيخي اتبول ورد راهو خبودا هابرو خبيتي براجة شوفي أفان عربا قد وبشرى للمحسنين وهو قرآنكم بشرى قمة للمحسنين نما قاري دلكي محسن جتشون مالي نما ربي عباد ربي بيخي ربي قو بيخي غنو رقت ناجمني ربي النبي رجي رجو أكو قفتان نما برجو ربي دامتي أكو قفتان سبي رجو ربي النبي رجو ربي بر إجانين أركا خجو أنو مانونين أركا مالي أنا أركو بأكو إسان أركا خجو سن بشرى على قرآن كن سايجون أبو هذا ملي ربي جن ربي أمني جنة دايتا كان جهيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا أكن جهون إن الذين قالوا أمني جي ربنا الله وفتان كين الله ذات واجب الوجود سني خجئ ثم استقاموا أبو إبادة كان رتكون كخيسا كان كجتة قديم يسجي جي جنبانا جنبانا إن الذين قالوا ربنا الله جنبانا بس وربين كي الله جي جي خبراتي دي ثم استقاموا تنرد جي فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم جيتون معناها فلا خوف عليهم جيتون إفدرا إفن صداتو جيتون فلا خوف عليهم إفدرا إفن صداتني إفن صداتو سيقلت يا ماما عذابا نتوقع جت إفدرا صداتين ولا هم هو كوتي أي أماس هو وين ما في قافتي كجيلين جت قبل إفن كده تو يا ده بقى أبو بقى أنا جت بالي سوقتني إفن جت سيقلت ولا خوف عليهم جتون أما هو أجرت إفدرا صداتو جتون عذابا ولا هم يحزنون هو كوتي أي تهو alla ma fi gaafatti qajeelin hin jettu aboo aboo baqata aboo waliin jettanii dilaalaa hanii an jettanii malaayikaanis xibtum fadkhuluhaa khaalidiin baga gammaddanii jannata seenaa jedhanii mere baallichi suuqattee geeyrartanii jechuudha. أولئك أصحاب الجنة سنين جنة ولا أولئك ور ربي تدوم الله ربي خير خجل خيسا قديسو ديدي إفدر الصداتو هبوشي لك الشيناو كلامتي أولئك أرمسون أصحاب الجنة يجون صاحب جنة يجون صاحب جنة صاحبني الدبا أبولي سورة المعنى ساسمان سياق الوا قرآن يقول أصحاب الجنة بوجر صاحبني الدبا جنة الدبا تنيقات خالدين غندق وقاسا كهو بتك دوتين جر خدلوتين جر خيسا بو مالين أركتن.